dhageenye immoo bilbilaafi. Hello. Kootuti mana abbaa obsaa sallaali dhumaa jira jedhani maal suuquma jalaan ga'e. Oromoon ni ijaaru kunoo ijaarran akkas godha. Kootu laali gamoo laali. Asii kunoo uffatee jira waan ta'e garuu waan uffate tanatu rakkoo qaba maa uffisan maalo. Dimdimoon ta'e kunoo har'a kunoo isarra jirti. Maal? Bade. Namni sun fakkaatu meettan deebi'a. Kootu laalaa inni ijaara jennaa sun qajalaan keenya. Maali jechaa tu? Maali inni kun? Maali jibbo? Maali ni kana buuftu? Maali jeebita? Xurumbaa kiyyatti nufiniiti. Xurumbaatti nufuu keetiin dura kootu taasisi na gaafadhu. Maal haasaa kun? Maal jechuudha? Maal jechuu barbaadeeti? Tasgabbaa'etii na gaafadhu. Tasgabbooftee na gaafatte dhugaa jirtu barta beektaa. Amma dhugaan jirre barretti immoo iyyuu waanuma jiru. Waca kana baay'isaa jireeti. Abboo wacan jedhin. Rakkoon qabu. Ofumatti wacuun rakkoon qabu wacuun shaggaadha wacce ofumaaf wacca malee namatti waltu garuu. Wacce gamoo kana argite. Gamoo mutu kuna kana nyutu siin jedha. Kan Oromooti gaa. Jalaan ijaaramaa jirti gubbaarra sharaadhaa miti. Gubbaarri sharaadha. Dubbiin jalaan amma waan bareedatu jira jalasaa. Oromoon sadarkaa irra jira jechuudha. Ijaara jira jalaan waan bareedatu jira. Jalasaa waan bareeda jira gubbaatu sharaadha malee. Dubbiin jala jechaadha. Dubbiin jalaani. Ila obsaati kana waan kana jala geenyatu bachuun gaariidha bara. Argite? Ati dimdimoo mee beektaati dimdimoo jechuun moo waanuma hin beekne maaluma qabdaati maaluma qabda. Meetan tanaa moti tana jaaltu. Ootu bagatti afuuf bayaa turumbaati. Si oduun afuufuu baadhatan meeshaa dhufta. Argite dubbii shara kan jirutu jala jira argite? Kanuma laali bakka kararra laali. Situ arge dubbii dimdimoo. Dubbiin si harka jirti situ arge. Dimdim gootu malee seeni. Atuu dimdim godhu barbaade. Atuu dimdim godhu bakka. Dimdim gootu malee wanna tokkoon argitu jechuudha bara. Itti dabaluu laata of jedhu. Maaloo. Abu. Dubbii jaraa kootu laali azzalaan.